Top 5 New Beautiful Oromo Girls. Number 5. Mo Yantala Booranaa Bonatiyaa Yantala Baagadaa Calleera Caabatee Bonatiyaa Bareedee. Number 4. Necha. Takkittuu burqaa jaalala asiita jala onnee na fuutee sanarraa kuttee. Number 3. Lena. Dadhabuu hin wallaalle jaalala kiituu na jaale taasisee gara kan Number 2. Nebet. Ganna walloo lukaa qeerransaaf leenca diimaa shawwaadee kokaa kan garaan siif nagoo lukaa eessatti argeensitti himaa. Ganna walloo lukaa qeerransaaf leenca diimaa shawwaadee kokaa kan garaan siif nagoo lukaa eessatti argeensitti himaa. Number 1. Medi. Kanaan bu'ee yaa ijoollee wajjinaa yaa ijoollee seenaa bunaaf nagaan dabinaa sabbar seenaa.